Lammii biyya Oostiriyaa kan ta'e taphataan booksii beekamaa Wiilham Oot jedhamu amantii Islaamaa fudhachuu isaa miidiyaaleen addunyaa gurguddaan gabaasaa jiran. Dabalata oduu tanaa akka itti aanutti isiniif dhiheessina. Weerara koronaa vaayirasii walqabatee gootni Awurooppaa Wiilhelm Oot Islaamawe. Wiilhelm Oot bara 1982 Oostiriyaatti kan dhalate yommuu ta'u, dorgommii ispoortii guguddoo irratti hirmaachuun milkaa'ee aktara lolaa ta'uun beekama. Eega dhukkubni koronaa vaayirasii weerara isaa jalqabee kaasee labsa mootummaan doktoroota dhageeffachuun mana taa'aa je'ee labse sababeeffachuun namni kun manaa hin baane. Carraa mana turuu tanatti fayyadamee ammoo jireenya haaree jalqabuu isaa hime. Wiilhelm Oot yeroo mana jiru kanatti kitaabota adda addaa dubbisaa jira. Kitaabota amantii inni dubbise keessaa kan Islaamaa hedduu isa hawwatu dubbatee haqni as jiraachuu eega itti amaneen booda toora Instagram isaa irratti muslima tahuu ifoomse. Dargaggeessi amata 37 beekamaan kun Islaamawuun injifannoodha. Jibbi Islaamaa Awurooppaa keessa jiru akka cabuuf carraa nusaaqa ja'an hiriyyoonni isaa. Obboleeyyan keenya kanneen addunyaa irratti argaman nama kana rabbiin akka sabaata kannee fi amantii tana keessa tursiisuu gamumu keenyaan du'aa haa goonuufi. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Muhammadan Rasul Rasul Allah. Allah.